Keessattuu ijoollee shamarranii isaan jajjabduudha ni beektan isin. Warra dhiirarraayis warroota jajjaboo beektanii jechuu gadi fageenyaan daftanii isaan san irratti harkaan fudhatanii. Uummata kiyya jedhaan waan hin nyaachisuun dhabe akka goota san akka goggodhan san naa godhaa jiru bar subscribe fi follow fi maali jechuun illee beeku akka goggodhan san naa godhaa jiru namticha tarma takkatti Somaaleen fuutee san hin tuqe. Waanni ammoo duuba gartee xiqqoo nu qabe gartee akka nu jabeesse moo wallaallee odoo hin taane yaada dhabnee odoo hin taane dalaguu dadhabnee odoo hin taane waan dadhabnee dadhabnee wal dhabuu fi biizinasni xiqqaan harka ta'uudhaan qo'e malee yaadni keenyaa fi hojiin harka keenyaan deemullee hojii xiqqaa miti jechuudha. Aboo mirkan tokkoof hin bilbilaa ergaan dhufillee tureetiin jira takka hin bilbillee fi irra silaa wal bira geenye bareedaadha. Mee hin bilbilaaf. Mirkan. Murataa bilbilee. Aloo mirkan. Hello Murata. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. Akkam naguma fayyuma. Fayyaadha alhamdulillah nagaati yoo nama jirta aboo. Jirra gaalee koo akkam naguma. Aboo nagaa qabda aboo ol hin deebine maali? Amma ol deebi'eetiin jira akkami isin naguma hunda keessanuu fayyuma qabdanii. Dhuftee? Dhufeetiin jira. Amma as jirta? Asiin jira dhufeetiin jira. Mee wallaahi Murata. Wallaahi Aboo natti hin taphatin gaa. dhufeetiin jira leenca kiyya akkami isin hunduu naguma qabdanii. Aboo nagaa qabna alhamdulillah duuba dhufuma siin argaa. Ee na agarta. Anu kanumaafin sii bilbile. Ammaan dhufaami. Ayyee naa kootu. Amma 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 xiqqoo. Ayyee naa kootu anuu si barbaadeen jira yaada keessa maraan. Ayyee baay'ee baay'ee cufadhu. Ayyee nagaan naa ta'u. Salaamu alaikum gondi. Xiqqa abbaan keenya jiraame oo. Awoo nagaan dhuftee. Fayyaan dhuftee. Nagaa waame jirta. Fayyaadha. Nagaan. Bakka deemtes. Nagaan irraa dhufte. Nagaan irraa dhufte. Aboo akkam goote gaa waan deemtaniif? Yaa waan deemneef Ayyee. gaa taanis milkeessine Ayyee. dadhabbii qabdi malee Ayyee. hundumaa galanni kan rabbiiti bareedduu gooneetuma dhufnee gaa. Alhamdulillah. Waa hunda bakka wal qabsiiftan. Egaa bar yeroo hunda numa bilbillaa. Bilbilli yeroo takka takkaas hin bu'u yeroo nu bu'ees akkuma tokkotti biizii biizii maal ja'a sagalee hedduu waliin dhageenyu. Guyyaan si bilbile san faaqa. Wal dhaga'uu dadhabeetiin firraa cufe haa bareedu. Dhugaadha laftiin lafa maleedha. Ayyee. Qilleensinis hin jiru kondiishiniin jiru. Ayyee. Anuu yaada nana itti akkuma nama hidhaa jiru na goote Ayyee. bareedaadha akka hundaafuu namni deemu waa hunda harkaami. Ayyee. Turri kunis kaa waa hedduu si garsiisa ammallee umrii dheertuu rabbi nu haa kennu. Aamin aamin. Bakka dhanye walumaa galatti milkiin irraa deebine waa bareedduu dalanye itti gammadduu jira. Egaa bar waan hojjennu seega isin deemtan kaa akkuma goonu wallaalleeti akkumatti jarri tokkos nu harka qaqqabe. Firraa kaatti dhiifnee tumamee xiqqoonni tokko tokkos nu mijatuu dhabee kaa oliif gadiis ni oliin habee ta'a yeroo isin qabnu. Yeruma silaa hanga qabnu kaatti fayyadamnu hogga jenne jarri sun harka qabee waan takka takkaas nu jalaa guuran akkasitti kaa. Ammaan tana kaanii eegalla akkamitti. Ni eegalla abshiru jarri maaliif isin harkatti qabu maaltu maaltu maal ta'e faa jira. Jarri akkumatti wanni isin deemtaniin kun waan hin taaneeti. Akkumatti bas ilmi namaa kun uumamarraa jarjara qaba beektaa. Dhugaadha. Isaan kaayoo isaaniiti waan itti kaane kana ammumaan tana akka galmaan geenyu barbaadan. Akkasumas eehanii kan dhufufaa jiraa'u. Ammumaan tana waan irraa argachuufa. Hubannoo isaanii akkasii. Hubannootu xiqqoo rakkina qaba waan ta'eef kanaaf bu'aa bahii meeqa qabaa yaadanii kanaaf akkamitti ilaa ammaa maarreen ta'in jedhanii too booda adda diigamanii kutanii. Kanumaafuu akkasitti nutis xiqqoo ni dhaabnee isinis hanga dhuftan jenneetuma isin eegu jirra. Hayyee bareedaadha silaa namni waa dalagu gufuu waan dhabu. Abo. Hai. Abo tak nubeera tau. Murata kan. Murata nubeera tau. Abo kami kami ya. Asuma. Abo. Allah Allah. Abo ya boleh tanya lagi hal lagi bute. Allah ya bute. Bal bisa. Bal bisa faranji tokin nanya. Jutu. Waktu kaya apa jawab? Alhamdulillah. Fahim mau? Juta. Alhamdulillah rabbil alamin. Abo ni kabat ya. Garau tu bang. Tai tai. Abo tai tai tai. Simbar. Abo rumah cerita ni sih. Alhamdulillah. Simbar. Abo Masya Allah sih cari kam. Mari betul sih itu. Betul sih ni. Betul bakal kelesin jere. Baru beli ke. Thum na sin mal ja isin tak yes benyu jauh. Bar si barbanne nama mereka si gabanne ber dunia harati. Namnu gutu be khadem khadem khan hum dari gasi gaban namya. Abo murata tu kortani. Abo hundin kar ya sabo si tu silasi tu tiada wati kami narkin ayan. Dhugaadha akkana yaaddan niin beeka bas haaluma deemne gaa namni addunyaa tanarra jiru waa hedduudha harkaa namni waa hojjenna gaafa jirus gufuu hedduu faa qaba. Gufuma akkasii nu mudate maaliif qilleensaatu hin jirre neetwoorkiin hin jirtu nammoo hidhaa dhaabbataa kaa seene hundaafuu alhamdulillah kun as geenye walitti deebinee jira yaada keessananis waa jiru hin jiru akkana yaaddanis numaan beeka. Amma anu laal maraataa keenya kana hin agarre malee inninis karaa biraatiin si barbaadu ture kana kun hokkammaan tana akkana haasawame. Silaa haa dhufeetu anumaa ugaafate anuun himaaf waan keessa jirtanii inninis haa wal quban qabnu. Areeti guyyaa naafti guyyaa. Wal agarruus haan akkanatti murataa barbaada wayi naan jetteere. Silaa na gaafatte anuu siif hima ture. Kanaafuu alaa kulli haala amma nagaan dhufe amma waan biraa osoo dubbii dheeressuun taane waan amma dura karaa dhaabne san. Waan amma dura karaa dhaabne san akkamitti akka eegamu. Aboo mee akkam gaa eegaa deemte addunyaan tun guutuun guyyaa halkan nu fakkaate gartee halkan nu taate hojii ta'e itti deemnu itti deemnu. Itti deebina amma alhamdulillah inni duraa gaafa nu walitti dhufne silaa lubbuun warra keessa jirtu kaa namni waanuma keessa jirtu dullachinis waanuma maala keessa Waan keessa jiru hoqaa jenna. Jaani silaarra yaada waliitu hedduu qabna. Haa ta'u isin nun dhiiftu waan keenya kaa amma itti jabaachuu qabna. Kun ammaan tanaa'uu eegallee jirra akkana goonee jirra daran itti jabaachuudha qabna. Isii laaffisuu hin qabnu jechuudha. Baga isinis nagaan nuyi baga nagaa walitti dhufne. Kadur caalaa amma jabaachuu qabnaan Amma jabaannee eegalu. Awoo abbaa fi tajaajila akhi baguma rabbi anammoo hundarraa baga rabbi nu deebisee baga rabbi si deebisee wal harkuun keenyaa'u waan tokko amma gaa hojii eegallaan taanaan gaa ha fuuldurri gartee ifa alaa beeka gammachuu qabu ammani. Egaa namni wal harkannaan bar waa hunda harkatee jaani. Anamma beeka gammachuu jiruun qabu amma sadarkaa duratti gartee isinummaa nuti gartee kan dhufuun kun ati dhufuun kun gartee hedduu tokko gartee nama akka nama halkan gartee guyyaan kun halkan gartee guyyaa ta'eef na fakkaata. Aboo ati san jettaa miti ayyaada keessan ifiifuu jiru hin jiru maaliifi akka itti isin jaaladhu suni beektan akka itti wal jaalalulleedha. Bas waa hunda gaa haaluma jiruutu qabaa obsee fi gadhiifnee dila san taa'e malee silaa guyyaa tokko haa isinirraa turuu hin fedhu. Aboo bar simbaan siidha moo kabisa? Naniin numaan. Aboo ati jaalala nama qabdu hangaa si jaaladhu beektu. Anilleen akkasuma. Bar jaalalti bar simbaan. Beeki qalbiin tun beeka namootatti gammadu yaa. Dhugaadha akkana jaalattaniin beeka anis isin caalaan isin jaaladhu bas haala jiruutu kana qaba. Isuma santuutu kana mara nu mudee amma hundumaafuu alhamdulillah baga rabbiin nagaa waliin nu deebise jenna. Amma wanni dabre dabre silaafuu wal agarree wanni guddaa wal arkuudha alhamdulillah wal agarree jirra amma wahuma san akkaataatti eegallu akkamitti akka eegallu. Formulaa haa. Hayyoo ammallee wal malee baanne namoonni biraatis hafanii jiran waan ta'eef. Ijoollee haa haftees warra faffaceessanis haa beektaa quba ifii jallaa laa sa'a ifii jallaa abbaa akka itti elmatu beekaa jedha. Akkasuma maasis quba ifii haa tortorellee ofirraa muran jedha. Ifuma tas qaba. Keenya warra muraachi dhiibatu sanillee as yaamneeti hubachiifnee suuta gorsinee akkamitti akka waliin deemu wal malees hin qabnu biyya namaa jira nuti kuni wal malees hin qabnu isaan sanis as yaamnee warra akkasii yaada gabaabaa qabu sanis akkuma reefu siin jedhan warra haadafee waan takka itti fulla'uu barbaadu sanis suuta dubbiin akkanaa miti yeroo dhalattuu bar ni boocha dura dura Osoo kaabar jilbaan hin deemne garagaltaa bara. Garagaltee sammuu dudduubbeessee jilbaan deemne. Wanni hundinuu suuta suutaanii jechuudha. Taamkillee lukkuutu suutuutu ilmoo taatee. Akkasitti jara sanis as yaamneeti. Tole naa galatooma bareedaadha yaadni keessanii mishaadha. Isa akka itti eegallu ammoo.